Tolee akkam jirtu kabajamoo fi jaallatamoo maatiiwwan chaanaalii keenya Orostar. Kun chaanaalii keessan Orostar. Yeroo adda addaa odeeffannoo addaa fi sirboota afaan Oromoo babbareedoo ta'an reakshiiniin kan isiniif dhiyaatudha. Maarree chaanaalii kana subscribe gochuun mallattoo bilbilaa ishee bukkeedhaan dhuftu ol taasifachuuf viidiyoon gadhiisu yeroo hundaa akka dafee isin bira ga'uuf ol taasifadhaa. Guyyaa irraa odeeffannoo addaa tokko qabadhee isiniif dhufee jira. Artist Andu'aalem Goosaa wallee qabsoo haaraa qabatee dhufuuf akka jiru fuula Facebook isaa irratti maxxanse. Artistiin kun sirboota adda addaa gadhiisuun uummata Oromoo biratti fudhatama kan qabu yeroo ta'u, keessumaayyuu sirboota isaa keessaa michuu dhugaa fi gadaatu keetii kan jedhu uummata biratti fudhatama guddaa argatee jira. Yeroo ammaa kana sirba mata darbee ilaallama duree jedhuun hojii bareedaa qabatee dhufaa akka jiru artistiin keenya lafa dhufti qaxalee sagalee akka sibiilaa qallisu Andu'aalem Goosaa himee jira. Nus anaa dhufu jennee hawwiidhaan eegaa jirra. Egaa kabajamoof jaallatamoo hordoftoota maatiiwwan chaanaalii kiyyaa wanti narra qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Sirba isaa keessaa tokko affeera. Viidiyoo biraan hanga walitti deebinutti nagaatti. Baay'ee. Ganale ururse gibe urse ganale ururse gibe ajeko sigenda tabe ajeko sigenda tabe ajeko sigenda tabe ajeko sigenda Ajeko sigenda tabe, ajeko sigenda tabe. Kichiri minyate, sigane frekisa, jabatu sabaf kufa wayoka. Jabaa jirma hundeessa harri aduudha aduu boroo urjii gaaleessa galchi hunda caalu wayyoka kophaa dukkana ibsa jagniisa jirra jedhu fuullee baay'ee dukkana ibsa. Ururse awashi urse desi ururse awashi ajeko jaba ilmo dugati ajeko duguru kapso ajeko jaba ilmo dugati ajeko duguru kapso Ajenko jaba ilmo dugati ajenko duguru kapso ngobili sumasa sif kapsi sasabni sidam gachalu Sifsi desa taloni ri adula adu boro urji galesa kalchi hunda chalu wayoka obadu kana ibsa jagni sajirra jedu fulle bayidu kana ibsa ajeko ilmo dugati ajeko duguru kapso ajeko jaba ilmo dugati ajeko duguru kapso ajeko jaba ilmo dugati ajeko duguru kapso
Ilcha kayo talu Ajenko Jaba ilmu dugati Ajenko dugu guru kapso Ajenko Jaba ilmu dugati Ajenko